Eid Mubarak warra baranaa kan bara heegaree Rabbi nu haa taasisu. Baga Rabbi asiin isin afe. Eid Mubarak. Warra bara baraan akkatti asin wal gahee wajji iidu Rabbi nu haa godhu. Kabajamoo Sheekh Aliyii Fallaanaa, kabajamtoota hawaasa bal'aa aanaa Kombolchaa, baga Rabbiin guyyaa Iidaa, guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaa, guyyaa tokkummaa kanaan isin gahe. Dura bu'aa Majliisul A'laa aanaa kana abbaa sheekha keenya Sheekh Hassan Aadam Saalii ni beeytan. Ammas gama tokkoonis godinattis horee fatwaadha. Sawwaan hedduu dhukkubsannirra tureef jecha hammasuu bakka tana gad hin dhiisinii hammaan an wayyaa'uu jechuun as dhufuun kiyya. Allahu Akbar. Takka itti deebisaa mee. Akkuma amantiin Islaamaa wal dhegeya xiqqaatus guddatus akka fedhe tahus qaalii nama amiira tahee godhaa jettee nu ajajjetti wal dhegeenyee wajjin deemuun nurraa barbaadamaa. Allahu Akbar. Akka Muslimaa aanaa kanaatti madarasaan baruu barsiisuu olillee caayaan ummanni keenya jala tokkoomuu dandahu yoo jiraatte madarasaa kana. Akkana moo kanaa miti? Islaamni tokkummaa irratti hundaawa. Tokkummaan tun ummata muslimaatiif bu'ura waa hundaati. Inna diina indallaahil islaam jee Rabbiin dubbate. Ummanni muslimaa gaafa addunyaan tun uumamte irraa kaasee hanga har'aatti guyyaa tokko osoo tokkummaa hin lallabin islaamni ardii tanarraa deemee hin jiru. Akkana moo kanaa miti? Karaan faradamaan caalaan Rabbiin gabbaran karaa Islaamummaa. Allahu Akbar. Ka maqaan isaatiis Rabbiin ifumaa maqaallee baaseefi huwa sammaakumul muslimiina jee maqaa baaseef. Nuti hawaasa muslimaa ka aqiidaan isaanii takkaati. Akkana moo kanaa miti? Takka takka fa wal darbachuudhaa jira. Amma lafa dhiisanii ol ba'anii samii tanaa wal reebuu jira. Kabiirumtii gandaallee lakkisuun nurraa eegama. Warra ijoollee samiirra wal ergee fi lafa usee taa'us if eeggachu qaban, dhoorku qabanii namni ijoollee barsiisu. Sheeyxaanni dhabama ta'e sadaffaallee dhabamsiisa. Rasuuli kullukum raa'in kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi je. Aqiidaan teenya takka namni aqiidaa addaa qabu jira as keessa. Aqiidaan teessan tasheessani moo tasheessanii miti? Aqiidaan teessan tashee Aadamtuu laatimi? Tashee Liyyiitimi? Nu hundi ka qabnu kanuma. Rabbi nu haa tokkoomsu. Kanaaf hawaasni keenya hawaasa tokkummaa isaa jaalatee, wal kabajee Islaamummaa isaatis itti fufsuus ta'uu qabna. Nuura qalbii irraa qabsiifanne garuu jamte baritti baananne isaani bar karaa sirrii ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Kabajamoo abbaa keenyaa Sheekh Aliyyii Fallaanaa nuuf seenanii jiranii akkasuma itti aansuudhaan Sheekh Jamaal Eeguu nuuf seenanii jiranii kanaafuu inshaallah Allahu Akbar. Hayyee keessummoonni keenya akkasuma manguddoo biyyaa Haaji Yusuf Usootis akkasuma nuuf seenanii jiranii bakka isaanii iddoo ka'ee nu qabsiisaa nu teessisaa isiniin jechaa baga guyyaa har'aa kanaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu teessisee dirree bal'oo kana keessa ulamaa'ota keenya wajjin nu teessise jechaa inshaallah akkasuma dura taa'aa majlisul aalaa aanaa Kombolchaa Sheekh Juwaarii wajjin ta'anii seenanii jiran inshaallah takbiirtaa keessanitti achii deebina inshaallah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Laa ilaaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Laa ilaaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بارك الله فيكم. لله فتن على قرانك يقول لله فتن جبارنا. بارك الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بارك الله فيكم. بكا خورين كيسو ميسيتو سين كيسو نوتا آيا واسا خينيا ربي سنا جالتو جالل سا ربي سني ها خنو أكما ول دغيو جرتنيتي ربين خدا سومن خدچا باتنو دي سني ها دغيو نوتا. جزاكم الله خيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بارك الله فيكم. درجة جيسي خينيا وري قبويتني تم. بارك الله فيكم. بوسي مدرسة دي بجتش خيسبا أمانتنا خيسبا ددفاتي خيسبا يرون قبل وان تيف إن شاء الله. Akkana jechaa inshaallah sagantaan keenya akkuma dur beekamutti du'aayii fi dhaamsa inshaallah du'aayii fi dhaamsa har'aatis baniinsa guddaa kanuuf taasisan kabajamoo jechuudha inshaallah bakka bu'aa sheekha keenya Sheekh Hassan Adam Sheekh Aliyyi Fallaanaa gama waltajjiititti asitti isinii dabarsina dhaamsa isaaniitii fi ergaa bareedduu sheekha keenya Sheekh Aliyyi Fallaanaa bakka bu'aa sheekha keenya jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Hassan Adam inshaallah isaan asitti isiniif dhiyeessuu deema. Kanaaf sheekha keenya gama waltajjiititti akka nuuf dhiyeessitan kabajaadhaan isin gaafanna inshaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيادها baga Rabbi asiin isin hafe. Saniifuu abbaa sheeka keenya Sheekh Hassan Aadam Saalii ni beeytan, dura bu'aa Majlisul Aalaa aanaa kana, ammas gama tokkoonis godinattis horee fatwaadha. Sawwaan hedduu dhukkubsanirra tureef jecha hammasuu abbaa sheekni bakka tana gad hin dhiisinii hammaan awwayyaa'uu jechuun as dhufuun kiyya. Allahu Akbar. Waan biraatiimi sheekas Rabbiin nu caafiyaati jira, suuta suutaan fayyaansaa deebi'aafii jirti. Hammasuugaa wal dandeenyee, walis qabaannee, walis kabanyee, walis dhageenyee, akkuma amantiin Islaamaa wal dhageya, xiqqaatus guddatus akka fedhe tahus qaalii nama amiira tahee godhaa jettee nu ajajjetti wal dhageenyee wajjin deemuun nurraa barbaadamaa. San tahuu wajji nama akkam Rabbiin nu godhuuti, nama amantii olii kanname san Rabbiin nu godhe. Inna diina indallaahil Islaam jee Rabbiin dubbate. Karaan faradamaan caalaan Rabbiin gabbaran karaa Islaamummaa ha maqaan isaatiis Rabbiin ifumaa maqaallee baasee fi huwa sammaakumul muslimiinaa jee maqaa baaseef. Lachuu Qur'aanun Kariim keeysa jira. Namni hin qara'in tokkolleen hin jiru, namni hin beeyne tokkolleen hin jiru. Keessahu aanaa Kombolchaa kana keessa akkaan quba qabutti tokkoon maal jee qaaw tokko mana barnoota Haramaayaa warra muuxannoo fidetti hin barsiisan. Hara addeelleetti ijoollee warra Kombolchaa dhufu cufti hadiisa numa beeyti, tokko hadiisa hin beeyne hin jiru. Maali? Allahu Akbar. Sababaa madarasaa kanaatiin muuxannoon isinii argamte, faaruun ajaa'ibaatun isi iddayyutti isinii godhamtee jirti. Saniifuu warra jajjabaatu Rabbi isin haa godhu. Laakiin ammoo Kombolchi takka nama dhabeen beeku, nama barsiisu madarasa qabi, barnoota halqaa masjida qaraasan qabi, kabiila ijoollee irra baasuuf qabu, irra bahuuf qabi, takkaa dhabaniin beekan. Ilal aana takkaa dhabaniin beekanii, takkaa ammas masjida keessa rabshaa godhaniin beekan, takkaa rabshaanis godhamtee hin beeynu. Eega barree dura eessa salaatu eegalle ganda kana gaafa duraa gaafaan eeguu taa'u tokko hunnoo hawaasoo jedhanii gada bakka beerri taa'ee waa gurguru san achi bakka takka jal'aabaa jira. Gaafas achi salaatoo turree olii tanaa dhufne. Rabbiin gaa kana biyya guddiseeti bara keeysee dila namaa kana horsiisee. Kun cufa gaa tokko lama sadii yoo ta'e malee booda cufti warra na booda dhalate kun cuftinu kaniinaan dhaloota isaanii beeku. Akkasin Rabbiin akkanan nu guddisee waliillee warra guddatee barakatu Rabbi nu haa godhu. Warra waliis dhegeewu arma dhaabhaa jennaan achi dhaabbachuu, tanan godhinaa jennaan hayan ni goonaa, tun hin taatu jennaan hayan taatu warra jee wal dhegu Rabbi nu haa godhu. San dhabnaan, wal dhegehuu dhabnaan, wal jalaa waachuu dhabnaan, namuu mala kiyyaa mala kaanii irra caaraan taanaan, namuu yaada kiyyaa yaada abaluu olii taanaan. Magaalaan Kombolchaa wanni toliinsaa hin jirtu, naannoon siitis daranii tanarraa Rabbiin nu haa baraaru. Gurraan dhageeysan namuu asi cal jettanii yoggaachi deebitan mata sheekha akkisan hin barbaadamu. Rabbiin namuu kara gartanii waan gartan laaqaan jenne, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna ji. Namni waan beeyne ka beeku gaafachuu qabaa ji. Rabbiin ammaas wafooqa kulli zii ilmin aliiminii ji. Beekumsi wal qixaami, wal jalaa gubba qaba. Hamma ambiyoota gahutti, ambiyoota bira dabree maleekaa gahutti, achi bira kunnaan gaa Rabbi gahe dhumtee dubbiin jechu. Laakinnaa muuxannoo qaba. Maali? Ammayyaadha. Anaan namaa olii tiyyaa taan irra caalaa taanaan diigama malee wanni dhufuus hin jirtu. Badii malee wanni nu dhufuus hin jirtu. Fuuldura deemuunis hin jirtu. Hawaasni eega mana keessaa ka'e ilaa hanqa xarafaan xarafaa baduu malee wanni tolaan jirtu. Qur'aan dhageessan. Majlisul A'laan waa'ee amantii ka gaafa duraan sehin kan namnummaan dhufee fedhii isaatiin taa'ee gara fedhe deemu. Arra barcuma qaba. Arra higgaawii tahee jira. Nama qaalii dide gara fedhee fedhee tiyyattiin bula kajee sirreessuu dandayaa quba qabaadhaa. Namuu mata matatti mata mata ganda keessatti daanyummaa ganda keessaa ka gaafa duraa oguu dubbatan liqamanbar ganda keessaatii kan isinii godhee gaafa dargii jedhan hara kanaanis ni jira. Hay siituu kana akkamitti kana taataan ni jira, akkasii miti. Rabbiin maaliin nu ajaje? Washaawiruhum jee Rabbiin Nabi Muhammadiinu fil amrii, ka wahayiin itti buutu, ka bakka dabde gubbaa diriirsaniif, ka tiifamaadha jeen Rabbiin dubbate. Waa takka dogongora keessan galtu Rabbiin si eenaa jee dubbate. Akkasii wajji marihadhu jee nama barsiisuudhaaf. Maal jee nama muslimaa dubbatee Rabbiin? Wa amruhum shuuraa beynahum jee. Hojiin nama muslimaa mariin gaggeeffamuu qabaa. Namuu haruma arkeen harka kaayee harkatti fixee taatu ni taati, ta'u baattu malashiitiin hin taatu, quba qabaadha. Kalimaan islaamummaa, jechi muslimummaa tokko akka humna takkaa jee Rasuulliinis. Namni muslimaa bakki takka tuqamnaan guutuun tuqame jee, bakki tokko miidhamnaan kaanis miidhame jee, bakka takka irriin dhufnaan kaanittis dhufe jee, akka humna takkaati. Saniifuu warra wal dhegehee, warra Qur'aanaan hooganamee, hadiisa nabiitiin hooganamee, warra walit dhufee marii waa takka geggeeffatee, waan isaan dhibe mariin hiikatee, waan dalaguu deeman mariin dalagatu Rabbiin nu haa godhuu. Warra wal jala deemus nu haa godhuu. Warra wallaalaan naaf beekata tanaati isinii beekaa ji'uu miti, lakkii dun teenyaa miti, warra ulamaa'i beekaa warra ju hawaasa keenyaas Rabbi haa godhuu. Namu hujii adda addaa kennameef Rabbiin maal jee? Inna sa'yakum la shatta. Namuu hujii adda addaa kennamee jira. Namni gol jalaa gubba qaba beekumsattis. Kaan gaajal jee ka ardadaadha haa waan sheekni ji'u saniin anis dalaga yoo jee sirrii miti. Maaltu dhufa? Badii dhufa. Maal ta'u ture? Nabiin sahaabaan marihate, sahaabaa warra isaanii gadiitiin marihatan, sahaabaan gurguddaan xixiqqaan marihata, xiqqaan guddaan marihachuu ture. Haala saniini diin tasgabbaawee, cimee, jabaatee, xarafaan xarafa biyya hundaa gahee ilaa amma akkasit deemu jira. Ta takka takka gaasuuta moggaadha laaboo bara akkasii bara akkana akkana jechuun maal fiddi? Faca'iinsa fiddi, diigama fiddi, rabsha fiddi, xiqqeenya misoomaa fiddi. Takka takka fa wal darbachuudhaa jira. Gonkumaahuu amma lafa dhiisanii ol ba'anii samii tanaa warreebuu jira. Akka kiyyaa kunfaan sanurraan beeku anuma duuba wal marihachuunis ni mala. Marihatanii eega gubbaa ta'e homaa homa naman godhu. Warra ijoollee samiirra wal ergee fi lafa usee taa'us if eeggachuu qaban, dhoorku qabanii namni ijoollee barsiisu. Rasuuli kullukum raa'in kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Namuutu ilaa gubbaarraa ilaa jalatti beeti takka biyya eegu takka irraa gaafatamaa, rakkoosii, miidhaa isii, nagaya isii, barnoota isii, diinagdee isii irraa gaafatama. Ilaa hamma ganda gabbuutu, gandarraa hamma mana dhayxu, sanirraa kabiira dhuftu, kabiira ardada gabbuutu, een irraa gaafatama? Ardada kabiira. Sinii galtee? Darasaa nama jiru irraa gaafatama? Sheekha. Hawaasa gandaan irraa gaafatama? Bulchaadha. Gaafa duraa garaa gaafa nuti ijoollee damiina amma liqamanbar amma bulchaa nama adda addaati, namuu matatti karraa gaafatamtan beekaadha. Hamtu Rabbi isinirra haa qabu. Warra Rabbiin soomana irraa qeebale Rabbi haa godhu. Rabbi soomana nurra haa qeebalu. Warra amata hedduu Rabbi nu haa godhu. Abbaa sheeka keenyaa Rabbi nu haa aafiyu. Faafiyaa isaa guutuu deebisee fi bootaa isaa Rabbi haa deebisu. Bootaa isaa Rabbi nu haa deebisu. Manguddoota keenya kafayyaan qabne Rabbi nagaa nu haa godhu. Kafayyaan qabne Rabbi nu haa aafiyu. Kadaddabee if wallaales Rabbi haa sirreessu. Biyyas biyya quubaa Rabbi nu haa godhu. Biyya badhaatuu Rabbi nu haa godhu. Gandu kobolchaa waa cufa karaabsuu danda'u Rabbi haa godhu. Ijoollee madarasaa barattuu Rabbi haa milkeessu. Tafatanaa baatu Rabbi haa godhu. Warra madarasaa gurguddaa jaami'aa jaalatanullee Rabbi haa godhu. Walumaan tokko taanee warra jaalatu Rabbi haa godhu. Hamtuu Rabbi nurra haa qeebu. Hamtuu Rabbi nurra haa qabu. Khayrii Rabbi waliin nu haa qabu. Ramadaan Rabbi nurra haa qeebalu. Amataa warra afu Rabbi nu haa godhu. Biyya tana Rabbi nu haa quubsu. Beela nurra haa qabu. Balaas Rabbi haa qabu. Imaamman keenya Rabbi haa sirreessu. Kabiira ijoollee barsiisuu Rabbi haa qajeelchu. Ijoollee Rabbi isaa haa qajeelchu. Barsiisaa madarasaa Rabbi haa qajeelchu. Ijoollee isaa Rabbi haa sirreessu. Hawaasa manaa mata mata Rabbi nu haa qajeelchu. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Bulchaa keenya Rabbi haa milkeessu. Jalarraa hamma gubbaan nagaa nu haa godhu. Gubbaarraa hamma jalaan nagaa haa godhu. Xarafaan xarafan nagaa nu haa godhu. Eedoota keenya Rabbi nagaa nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Ijoollee kan hojjettee tartiiba Rabbi nu haa milkeessu. Dhalaa dhiira keenya Rabbi nu haa milkeessu. Dardaraa shamarran nu haa milkeessu. Abboota hayyoota Rabbi nu haa milkeessu. Namayyuu Rabbi nu haa milkeessu. Naggaadee teenya Rabbi haa milkeessu. Qotanii bultoota Rabbi haa milkeessu. Naggaadee ta dirfirkatu Rabbi nu haa godhu. Ta mariidhaan dalagattu Rabbi haa godhu. Ta wal saamtuu mi wal yaamtee waan gaarii kanaa jettee akka harraageessaa akka waraabeessaatti wal yaamtu Rabbi haa godhu. Warra dalagaan qabne booko asii qaawa jettee warra ol naqxu Rabbi haa godhu. Hamtuu Rabbi nurra haa qabu. Khayrii waliin nu haa qabu. Salaata nurra haa qeebalu. Ramadaan nurra haa qeebalu. Waa cufa Rabbi nu haa qeebalu. Haa qeebalu Rabbi guddate. Subhaana rabbika. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan zaata isinirraa hin nyaadhu, dhaamsa seekaa warra hojii jijjiiru Rabbi nu haa taasisu. Akkana jechaa sheekan illee umrii Rabbi nu haa dheeressu. Itti aansuudhaan amiira keenya, amiira aanaa Kombolchaa jechuudha, inshaallah dhaamsa isaa akkasuma ammaas irra deebi'uudhaan buusiin amma buuftan akkuma duraanuu beektan buusii madarasaati. Ta madarasaa kana isin tajaajilu jirtu ammallee irra deebi'ee waa'ee madarasaa amiirumaa fi dhiisaa amiira keenya jaalatamaa fi kabajamaa Ramzii Baaraddiin Muummee gama oltajjiitittiin isinii afeeraa, amiira gama oltajjiittiin naaf fiddanii falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bakka buusiin hin ga'iin bakka salfii gadii taa'u jiran sanis akkasumatti irraa guuraa dabarsa. Hayyee, insha Allah amiira wajjin turtii gaarii isinin jenna. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eid Mubaarak. Warra baranaa kan bara heegaree Rabbi nu haa taasisu. Warra bara baraan akkatti asin wal gahee wajji iidu Rabbi nu haa godhu. Barana maashaallah, wallaahi baay'inni namaalleen hedduu, fuulli keessanillee ni ifaa, gammachuu addaatu jira. Akkanumatti gammachuu tana Rabbi nutti fuusisee warra amatu akkanumatti wajji iidu Rabbi nu haa godhu. Sagantaa bal'aan hin jirtu har'a, sagantaa gaggabaabduudha. Dhaamsi madarasaa hin hafu oomateefin ol ka'e. Madarasaan kun tajaajila hedduu hawaasa kanaaf kennaa jira. Ijoollee 400,000, 500,000 gahan akkaadaamiinis diiniyyaadhiis barsiisaa jira jechuudha. Tanaaf ummanni keenya akkuma beekamutti madarasaa kana cinaa dhaabbachuun teenya. Ummanni muslimaa aanaa kanaa, madarasaan kun ka magaalaa tanaa qofaa miti yookaan haaraddaa takkaatii miti. Hundi keenyaahuu walqixa irratti hirmaannee jabeessinee jabeeffachuun barbaachisaadha. Yoo wallaalli mancee malee hin taatu. Wallaalaan barnoota qofaan kan manca'uu danda'u. Saniif jabaannee haa madarsaa kana qabannu jechuu ergaa gabaabaa isin dabarsuu barbaada. Akka muslimaa aanaa kanaatti madarasaan baruu barsiisuu olillee caayaan ummanni keenya jala tokkoomuu danda'u yoo jiraatte madarasaa kana. Akkana moo kanaa miti? Maqaafillee Rabbi nurraa haa qabu masjida gandaraaree jenna. Masjida ganda biyyoo, masjida tuulee, gandaan yaamna masjidoota jiran. Madarasaan ganda ni qaba? Madarasaa Kombolchaa jenneetu yaamnaami? Akkasumatti hawaasa guutuu tokkoomsuu danda'u madarasuma tokkicha kana qofa. Kanaaf hawaasni keenyallee isa jalatti hiriirree jabeeffannee deemuun barbaachisaadha. Boordiin madarasaatis ka hoogganamtuun sheeka keenya Sheekh Hassanii. Tanaaf jabeeffannee haa qabannu erguma jettu isinii dabarsuu barbaadeeti. Ergaan lamadaa gara koree madarasaatirraa ergaan jirtu. Amma bara kana insha Allah achiin baanuu murteessinee jira. Amata 2 moo 3 high school jaaraa, high school jaaraa jennee achi dabarree jira. Koreedhaan teenyee marihannee design isaallee xumuramu jira. Yoo Rabbiin fadhee yeroo gabaabaa keessatti baarzaafii tana asirraa kaasuudhaaf akka koreetti murteessinee jira. Baarzaafii kaafnee gaafa qarshii xiqqoo harkanne san hawaasaas walitti qabnee, isinuma kana jechuun walitti baafnee high school asirratti eegaluudhaaf murtiin dhumaa dabartee jirti jechuun kana koreeti. Kanaaf koree tana jalaa ni awwaattammoo akkam jettanii tartaga takbiirtaadhaan mee Allahu Akbar. Takka deebisaame. Sheeyxaanni dhabama ta'e sadaffaallee dhabamsiisa. Maasha Allah, koreellee wanni isinirraa barbaaddu kana. Kanaaf design isaatis xumuramaa jira. Insha Allah yeroo gabaabdutti baarzaafii tana asirraa haafnee qaamaa qalbii gara madarasaa jaaruutti, gara high school jaarrachuutti achi deebi'uu qabnaa ejjennoo jettu rageenyee jira waan ta'eef, baga awwaattanii ulfaadhaa galatoomaa isinii jechuun barbaadaa. Jazaa keessa Rabbi jannata haa godhu. Maayii irratti ergaan ani qabu waa hedduu sheekni keenya Shee Aliyyiin xumuree jira. Gorsi isaa achitti hin hafne, warra gorsa sanii fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Tokkummaan tun ummata muslimaatiif bu'ura waa hundaati. Ummanni muslimaa gaafa addunyaan tun uumamte irraa kaasee hanga har'aatti guyyaa tokko osoo tokkummaa hin lallabin islaamni ardi sanarraa deemee hin jiru. Akkana moo kanaami? Namni ni tokkoomoo jechuun gizee hundaahuu yaadaan tokkoo jechuudha miti. Ilaalchi namaa garagara ta'uu ni mala. Nuu miti, sahabaan gurguddoolleen saasaa kun akkas yaadee, kun gaman yaadee garagara ta'uu ni mala. Haa ta'u garuu waan ijoo ummanni muslimaa kun harkaa qabu irratti tokkoomnee yaadaan wal dhageenyee wal jala deemuun teenya ta'uu qabdii jechuu. Kabiirumtii gandaallee lakkisuu nurraa eegama. Nuti hawaasa muslimaa ka aqiidaan isaanii takkaati. Akkana moo kanaami? Namni aqiidaa addaa qabu jira as keessa? Aqiidaan teessan tasheessani moo tasheessanii miti? Aqiidaan teessan tashee Adamtuu laatimi? Tashee Liyyiitimi? Nu hundi ka qabnu kanuma. Aqiidaan teenya takka, Rabbi nu haa tokkoomsu. Yoo rakkoon jiraatte ulamaatu waa hunda akkuma reefu jedhan harkaa qaba. Isaan toogganaa jaallan keenya irra hedduu haasa'uun hin barbaachisu. Sheenni keenya fixee jira. Sheekh Hassan illee Rabbiin afiyyee iida Arafaa keessatti kan hojii salaatu Rabbiin haa godhu. Gama kiyyaan ergaa jirtu xumuradhe. Insha Allah sheekhaa wajjiinis haasoynee waa'ee dirree iidaa takka takkatti sheekni keenyalleen tartiiba sii quba qabanii amma gamanumaan kabajamoo bulchaa aanaa keenyaa obbo Nuuraddiin Mahammadit gamana isinii afeeraa ergaa bagatiin isiniin ga'e isinii dabarsanii san booda qaxxituma karaa salaataa seenaa jechuudha. Hangasitti buusii madarasaadha. Namuu daddafaa keessa deema walitti qaqqabaadha. Kara kiyyaan Ciid Mubaarak warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Iid Mubaarak. Baga Rabbiin guyyaa Iidaa, guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaa, guyyaa tokkummaa kanaan isin gahe. Kabajamoo Sheekh Aliyii Fallaanaa, kabajamtoota ulamaa'ota keenya, kabajamtoota hawaasa bal'aa aanaa Kombolchaa, akkasumas kabajamtoota dubartoota keenya, hirmaattoonni guyyaa har'aa Iida Alfitrii bara hijiraa 1445 irratti asirratti argamtan baga Rabbiin guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaa, guyyaa ayyaana Islaamaa kanaan isiniin ga'e Iid Mubaarak isiniin jechuun barbaada. Akkuma beekamutti sheeninis kaasanii jiranii Islaamni tokkummaa irratti hundaa'a. Wanti hundinuu tokkummaa keessatti argamti. Yoo tokkummaan hin jiraan bilisummaan hin jirtu. Ammaas Islaamummaan tunis bilisummaa Oromoo keessa jirti. Kanaaf hawaasni keenya hawaasa tokkummaa isaa jaalatee wal kabajee wal jala deemee bilisummaa argate tanaas jabeeffatee Islaamummaa isaatis itti fufsuus ta'uu qabna. Yoonii fi tokkummaan qabaan, yoonii fi wal hin dhageenye, yoo wal jala hin deemne, amantaa qofa qabannee bilisummaa teenya yoo hin eegsifanne bakka yaadne ga'uu hin dandeenyu. Arra hogguunii fi kana jennu biyyoonni silaa Islaamummaa qaban kan tokkummaa hin qabne akka isaan ta'uu jiran laaluun ni danda'ama. Kan bilisummaa hin qabne jechuudha. Kana jechuun yoonii fi tokkummaa qabaanne, yoo bilisummaa qabaanne amantaa teenyallee itti fufsiisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf hawaasni musliimaa bal'aan tokkummaa keenya eeggannee bilisummaa teenya tiisifachaa akkasumas amantaa teenya karaa nagayaatiin wal jaalalaan wal jala deemuudhaan gaggeessuudha qabna jechuudha. Kan hogguunii fi jennu waa malee miti. Biyyoonni silaa tokkummaa qaban kan bilisummaa hin qabne rakkoo isaan keessa jiran laaluu ni danda'ama jechuudha. Fakkeenyaaf biyya akka biyya Filisxeem rakkoo bilisummaa isaan dhabaatiif arra faffaca'iinsi guddaan isaan irra gahaa jira jechuudha. Kanaaf bilisummaa arra arganne tana harka mirgaatiin qabannee mootummaa keenya cinaa dhaabbachaa amantaa teenya tokkummaadhaan jaalalaan gaggeeffachuudha qabna waan juusaniin isinii dhaamuu barbaada. Hawaasni bal'aan aanaa Kombolchaa hundi keessanuu akkuma duudhaa amantaa musliimaatti guyyaa har'aa kana ayyaana Iidaal Fixrii kana sababeeffachuudhaan rakkataa gargaaraa, kan daare daara baasaa, kan beela'e nyaachisaa, obaasaa, akkasumas soomana ji'a guutuu soomanaa baane kanallee akka Rabbi nurraa qeebalu Rabbi kadhachaa tokkummaa keenya yeroo kamiyyuu caalaa cimsinee hawaasa aanaa Kombolchaa akka bakka biraatti itti beekan san osoo hin ta'in hawaasa tokkummaadhaan harka wal qabatee laga ce'u taanee itti agarsiisuudha qabna. Kanaaf ani maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsa aanaa Kombolchaatiin akkasumas maqaa bal'aa ummata Islaamaatiin baga guyyaa har'aa kanaan isiniin ga'e, baga ittiin nu ga'e, Iid Mubaarak jechuun barbaada. Hedduu ulfaadhaa, galatoomaa, Iid Mubaarak. Gabaabsee daqiiqaa takka manguddoo biyya tanaa ta duriis as turte amma gama biyya baharaa achi Ameerikaa irraa nuuf dhufaniif daqiiqaa takka carraa kannaa fi qilleensa achiitirraayis waan fuudhan qaban ergaa waan nu dabarsan qaban jaanii manguddoo biyya tanaa ka durii jechuudha abbaa keenya abbaa Ammee daqiiqaa takkaaf gama kana akka nu dhiyeessitan kabajaan isin gaafanna isinis ammoo kabajaadhaan dhiifama isin gaafanna hawaasa keenya akkam jettan waliigalleemi duraanuu bari isin ummata waliigalaadha inshaallah abbaa keenyaaf kanneen jaanii xumura irratti dhaamsi jiru. Obboleettii teenya takka taasiidiin itti naqamee obsituu san Rabbi nu haa fayyisu. Du'aayii asirratti akka nu gootaniif jaanii dabarsanii, Rabbi nu haa fayyisu. Akkasuma ahlul khayriin tokkos qarshii 500 kanneen namaan na duraa bade akka naa mallisu, as keessaa nama tokko hin dhabu jee isin kanatti himatee, Rabbi haa qeebaluufi. Tawassula ittiin seene nama sanillee Rabbi haa mul'isuuf, nama sanis Rabbi haa mul'isuufi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akka guddinaati waan keenya salaamtaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani ammaan hamma nagee biyya amma jirru sanitti biyya cufa keessa hoggaa deemnu akkana nagarree, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Bulchaa aanaa Kombolchaa takkaffaa, bulchaa aanaa Kombolchaa, ulamaa'oota, warra madarasaa, warra koree tana qondeesse cufaa kana cufa galatoonfachuun barbaade. Kana cufa galatoonfachuun barbaade. Tanatti aansee silaa hedduun haasawa kiyya kana silaa amma duruu amma ganama kana hoggaan hirribaa ka'u biyyarra achirraa nadhooni saboo Kombolchi biyya biraa itti dhufee naan jedhan. Heddummina baay'ina namaatirraa wallaahi ganama akkas naan jedhan hoggaan manaa bahu. Akkasii Rabbiin isinirraa jaalatu. Tokkichummaa keessan jabeeffadhaa, tokko tahaa, wahalle jabeeffadhaa, diin jabeeffadhaa. Wanni garii isin keessan seenin gaarii miti, wal hin dhabinaa, wal dhaba keessan dida, tanumaan isinin ja'a. Ta lammaffaa, amma asitti mana hakimaa ijaaramuuf deema. Manni hakimaa ka ijaaramu kuni madarasaanii fi manni hakimaa wal qaba. Namni yoo hakima jiraate, yoo fayyaa qabaate, madarasaa dhaqa, masgiida dhaqee sagada. Mokanaa miti. Namichi dura wajji dhufne namichi itti gaafatamaa Afrikaa addunyaa cufaati. Akkatti finnees Rabbii beeka, Rabbiin nu gargaare. Duuba galgala kaan hoggaa deebinu, har'a hokkamiin jeen, kontineera 5 si hayyame jee. Hin geenye, Allahu Akbariin hoggaasii jeenani, har'a dhiinin akka'e edana hakimu mana geessitaniin jeenani. Kombolcha kiyya saniifuun ga'uun jee namni kun. Mee afi jeen, obsi obsi jee, bebbeshin bebbeshin naan jee, obsi obsi jee, mee xiqqoo haayaan jeen. Amma deemnee hoggaa cufa agarsiifne. Galgala kaan hogguu kaan waanuma akka waraqaa takka kan akka kakkataba galgala. Har'a ka'eetuma ce'ee bakka rafnu ol ba'ee siree keessa, kursii mana hirriba isaa keessa kompiitara fudhatee dhufe, amma itti gattaa'e. Biyya achi dhaye Ameerikatti nama takka itti aantuu isaa tachi jirtu, har'arraa eegaltee dawaa takka, kiniina tokko, siree takka, sibiila tokko hin baasin jeen. Biyya dhumu jirtuun arke, biyya dhumte ta addunyaan quban qabne, ta namuu quban qabne, nutuu itti qaanyoyneen arke, hin sossoosin jeen. Achuma qad godhe, amma kontineera 50n nuu bahe. 50 fe'amee kara jira. Kombolcha bichaa miti, nuti kutaa 11f qabnee jirra. Oromoo eega taane Oromuma jennee. Tanarraa isin cufaa gaafa dura dhufnee dubbanne dhagaallee qonyeenillee gegguurraa nuun jettanii hamilee nuu kennitan. Warri qabeenyaallee abshir jaa'uma nuun jaan. Amma gaagisee wal geessee yoo isin bu'uura keessan, yoo Kombolchi bu'uura kaa'e harkanne, gargaarsa gurguddaa, orma gurguddaa jajjabaa harkanne. Ka waan guddoo biyya tana godhu. Ka faabrikaa bishaaniitiin as dhaaba juus ni jira. Amma intalti takka, gurbaan kiyya haadha siitii kaampaanii isaa dalaga. Intalti kuma achi dhudhuftutti hogguu asuma dhudhuftanii Itoophiyaa tana maal gootanii jette. Biti teenya hedduu goddaa'ee qabdi, bishaanii waallee tanaaf dhayna jenneen. Ambar kaampaanii bishaaniitiin dalagaa jette. Akkana isin wajjin dhaqa jette, yoon hayyama harkadhe. Taate jenneen. Sanis amman wajji lammadanii dhufti. Waallee hedduudha harkanne. Rabbis kadhadhaa, masgiida keessattis. Ulamaa'inis qaceelloo Rabbi nuu kadhadhaa, waan gurguddoo fiduu deemnaa. Isinit dheereyse, galatoomaa. Namuu itti qophaawaa, itti yaaddaawaa waan isinin jaa. Dhiifama naa godhaa waan inni isinit dheereyseef. Gammachuu teeysaniifin akkana ol ka'e malee ani hakima jaaraa fi kanaami. Hakima yoo jaartanis dantaan teeysanii teenya. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Kombolchi waan kombolchummaa bira kute ol kute hoggaan akkana laalu. Iida tokkollee kadha nutti kanan agarre nuti. Amma Minisootaa biyya jalsan irra guddoon hin jirtu Ameerikatti Oromoo fi Somaalee fi cufa keessa Muslimatti. Cinaa kanaan gayan. Galatoomaa, Rabbi isinirraa jaalatu. Madarasaa tanaas jabeessaa, haakimaas jabeessaa, nu wajji sossoohaa, nuti sossoonee akkasii. Galatoomaa. Ammoo bakka itti dhalanne irraa gara sossoonu hin qabnu. Isinummaan nun darbina, nuti isin hin darbinu. Galatoomaa, galatoomaa. Abshir, abshir, ayyee. Tole, gama salaataa ceena. Abbaa keenya Rabbi haa milkeessu. Ergaa jabdu dabarse, waan biyya tana guddisu, warra olmaan guddisu Rabbi nu haa taasisu jecha. Salaata seennaa, salaanni guyyaa har'aa tokkoomuuf jechaadha. Imaamni akkuma duraan beekamu ka khuxbaa nu godhu Sheekh Mahammad Saadi, akkasuma ammoo kan nu salaachisu sheekaa wajjin wal mari'annee imaama aanaa Ustaad Tuujii Muusaatiitu nu salaachisa. Kanaaf kunis tokkummaa teenya waan cimsurraayi, warra waliin tokkoomu nu haa taasisu jecha kallattumaan gama salaataatti seenna. استووا، كما صلاة إيداد دبر. بارك الله فيكم. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Allahu Akbar. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم. أنكو خطبان قدمتون سوسينا جزاكم الله خيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى. يا إلمانما ربي أولاناتي صدادا واشكروه على ما من به عليكم. أبو ربي توليس نرتيور قال الله لاجي لئن شكرتم لأزيدنكم يونا قلتهم فتن إسني بنت بلايجي صومنا برنا نجان يا ربي خانو صومن سيفتيو جتني الحمد لله جتن خدوفون سنين جاجة تورا ربي لئن شكرتم لأزيدنكم وقاجو يوني فينا قلتهم فتن أبو خنا قرتي نجان صومن سيفتي يا ربي نجان صومن سيفتي الحمد لله يو جتن أني قرتي سنين بنت بلايجي نجان رومنا سين صومن سيسيتين جرا وسألوه أن يتقبل منكم. ربي وني خرجوا قمنو يا ربي نراك بلي جاجي ما قدمتموه فيه وان كيس دبرتم وان كيس دبرسفتن من الصيام والقيام دابت خينيا في صومناس وأن يغفر لكم ما حصل منكم فيه وان رمضان خنا كيس تنسوا ما في دلين راركمته أكربي نوريس خنا قرتي ربي خرجوا قمنا جتو. هذا اليوم يوم عيد يا بو قيان كن قيا عيدات يفرح فيه المؤمن مؤمن كيس قمد بماذا مالين كيس قمد آجت رديرو بما من الله به عليهم من إكمال شهر صيامهم والربين باتي رمضان نجان اسم فتاكيسين خناني مؤمن قمد آجي كيس تابچاوان توري دوبو تنافو. أماس من صام رمضان نمني رمضان صومني ثم أتبعه 6 من شوال إيغنا أغرتي قياجا شوال كيدن راتين وخنا جلوفي كان صيامه كصيام الدهر صوم النساء أكن مامة قوتو صومنيتي جن دوبو خنازة سمان اتعان فتشون دركما نمر أغرتي بربادم لبوتي تيرا دركما قوتي ربي اللي واجبه سرقرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو البر الكريم والله رؤوف رحيم. خطبان تكانوا في جرجرنا. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الفرح بذلك هو الفرح المشروع. خنان قمدون قرتي قمتشو قرتي خرا قرمتو تاتيجي. وأما الفرح أمو قمتشون بنيل الشهوات وان فدي أداداتين أركديدا تناف قرتي قمدون سوني قرتي قمتشو بكا قمني تنتو بير خاداجي. ليس العيد إني وانتان عيد وانتان لمن لبس الجديد واوتو هاري قرتي وفتشو رانيمت واوتو هاري أرانتنا قرتي وفتي وانا دادا بشنن رامي متيجي. إنما الفرح بالعيد يا أبوليسو ونسي قمتشيسو إدرا نجيان قياخ نجيسي ربين رمضان سبت أشيسي نجيان خاص صلاة كسابه وانا دادا تنا راستي أزين سكي خناني قرتي ربين سقمتشيسا الحمد لله جاي جيتبو. خنافو ربين ميقا دبري جرا علمنا ما خقويا كارا خنا قرتي وجين دبرسيتن بردين قدا متى دبري خوجين دبرسيتن ميقا جرا أتي ميقا خبلتي رافتي ميقا ربي بجتي خبلت خنافو قدونتي أبو ربي قلتهم فتشوراتو نمرة برباد ما يجدبو. دوبو يو غرساتي واتكلن هنا ابن يو شين غرسة شين كين شيالي غرسة تو كجازن كفرت دامنه أوسو شرطي خطبة إسني قطو بعده سنوان إسني قطو رافل كمله نجاني. هذا اليوم من الأعوام الماضية يا بوليس وقيا دبرة أتي ميقاتو أسي سبرا دبرة. Firraa eeytee jabaattee Rabbii kee gartee akka Rabbi kadhattuu jechuudha. عباد الله، إن الله قد أمركم في محكم كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع قلوبهم على كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم اجمع قلوبنا على كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف لنا مرضانا، اللهم اشف شيخنا، اللهم اشف شيخنا، اللهم اشف أنت الشاف لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. رب نرى قبل، رب نرى قبل أمت أول نوادبس إيه عمري بريد عمري دير رب نواخن ورا عمري تولتي ديرتي دلقان تولتي رب نواقر عمري نديريسي دلقان مبليسين. شيخ خينيا أسكي سانو خي سارب مود غرتي ون نقدس شيخ خينيا شيخ حسن أبا خين رب نوافيو أبو مين وافيس جا ربي عافيس ربي نخيست عادبس إيه شيخ كوتي تيني هندا شيخ علي في شيخ جمال فاجي شيخ إلياس فاجي هندا أجير هري عمري ربي نوادرس ربي عمري نوادرس يا ربي شيخ خينيا شيخ حسن نوفيس ربي نوفيس ربي نوافيس قلبي تيني تك ربي نواقر jaarmee malee diigama nurraa haa qabu, harkata malee dhaba nurraa haa qabu, diigamaan nama deemu nurraa haa dhabamsiisu. Diigamaan nama deemu nurraa haa dhabamsiisu. Tokkummaa Rabbi gad nu haa jabeessu, tokkummaa Rabbi gad nu haa jabeessu. Aboo karaa badaarraa Rabbi nu haa fageessu, karaa khayrii Rabbi nu haa dhiyeessu. Obboleeyyan keenya warra gartee reefuun tana ilmoon dhabe jedhanii hundaafuu Rabbi haa kanu. Nama dheebuu ilmoo qabu hunda Rabbi haa baasu. Yaa Rabbi dheebuu baas, Rabbi haa oomishuuf. Ilmaan diin biraa haa guutu, aboo biraa haa guutu. Khayrii hunda Rabbii walitti haa qabu, hamtuu hunda Rabbiin nurraa haa qabu. Eeta gartee nuti irraanfataan dhiibnee fi taaftee hunda Rabbitti nu haa guutu. Waalaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. نور قلبي إذا كبسي فني كرجمت بريت بانني إساني برخدا سر الجنة سلا دكان خيس داماني.